yoo lafarra jiraadhe lafarratti isin hirkaa fuudha. Fi guddisa dhalaqoo kan yoo lubbuudhaan lafarra hin jiraanne immoo waaqarratti isin hirkaa fuudha. Abdiidhaan eeggadhe mana goosaatti gammadee miira gammachuu wayii tokko natti dhaga'amee mimmaan na buusise malee lakkeen waan jiru saree ko. Abdii koo ani ergan eeyyama kee malee mootii onnee kootii godhadhee si muddadheeti. Gabrummaa jaalala kee isa tinaaf hin beekne sana jalaa ba'ee hin beeku. Yookiin of amansiisee kan nama biraan taane yookiin murtoo kootti hin deemine kan si dhibu dura biraallee jaallachuu isaa amansiisuu hin dandeenye. Leenii koo Leenii. Gammeen irra deebiin natti maa ture hawwiif dabarsuun qabdu jedhe. Anis kana booddee murteesseera hawwii jaallachuudhaaf. Hundasaa sidhamoo Ammati kaleessa hawaasa ibsaa galte jechuudha. Gammee koo ta'uu isaati. Misirroo lamaan kan gammadanii misirroo lamaan kan gammadanii cidha gaa'ilaa baga geessanii misirroo lamaan kan gammadanii misirroo lamaan kan gammadanii cidha gaa'ilaa baga geessanii. Guyyaan si wajjin bultoo jaarradhee cidha keenya gaggeeffannee mana tokko keessa si wajjin jiraachuu jalqabu gammachuun natti dhaga'amu hin beeku. Dhugaa gaafan taa'ee yaadu mataa isaa si wajjin mana tokko keessa qofaa keenya lama taanii gaafa jiraanne yaaddeetta. Ijoollee horannee ijoollee keenya wajjin akka nama kamiyyuu gaafa jiraanne jalqabne gammachuun natti dhaga'amu si ibsuu hin danda'u. Hawwii koo ani nama yeroo kamiyyuu fedha saara caalchisee fedha keessi eegu yeroo kam gootitti onnee koo godhee si muudee onnee koo keessatti si kudhaan maddeera jaalalleewwan addunyaa kanarra jiran darbanii kalee walii baasanii wal fayyadanii gabaatti yoo wal baasanii ani garuu isaan irraa addadha tokkitti lubbuu koo hin qabu dabarsisiif kennuu boo danda'u baay'een si jaalladha. Abdi, ini mah diam tak? Nanti fakkaate itu. Kana booddee ammati murteessitee matti galte jechuudha. Gammee koo kana booda waadaa harmee koo cabsuu kooti. Akkuma ati beektu harmeen siif leenirraa nama biraatti akka hin siqne waadaa na galchite turte. Ani immoo umurii kanatti waan na baasuu waan na hin baasne sababa adda baasee beeku har'a waadaa harmee kooti cabsee hawwii gara keenyatti dabaluu kooti. Ajaa'iba dhugaa. Ilaami Abdi waadaa harmee keeki yommuun siin jedhu gaafa wajjin jiraattu jaalala isheetti kuftee yoo barnoota kee sadarkaa amma irra jirturraa gadi buute waadaa harmee kee cabsitee jechuudha. Kanaaf hawwiinis barnoota ishee baay'ee jaallatti. Lamaan keessanii jabaachuu qabdu jechuudha. Gammeedhaan seebeettaa sayyuu nama inni ture dhugaa. Sayyuu laalanii Abdii fa'a kun irra ni mali. Kottu kan deemna. Leenii koo sodaachaa jira garuu. Maal sodaachisa amma immoo anatu nanaasaati kottu hin deemna. Naasofta taana. Kottu. Sirrii kee jette gammee koo. Hiriyaa akka kee yeroo hundumaa waan gaarii naaf yaadu osoo hin qabu homaan ta'u. Miti? Abdi hawwiin fa'aa dhufaa jiru.
dhufanii dhiisi. Dhufanii sayyaa dhufan jettai. Sayyaawwiin akkam kokkolfaarti. Taa'uun eeyyamama? Hangammeen beeku malee akka kootti hawwii qofaaf hin eeyyamu. Hawwii qofaafi? Waan akkas jedhamu hin jiru. Hangaruu lamaan keessaniif iyyuu nan eeyyama. Garuu iddoo isin teessan adda adda ta'uu qaba. Ilaa akkas jedhama. Tole sammuu ani eessan ta'a isheen eessa teessi? Kun akkas jedhama. Hawwiin gama abdiin haa teessu otuma kottu qaba. Asii. Awu. Inteenye akkuma dhufneen si eeyyamame. Bakka taa'umsaan naaf eeyyamame malee iddoon taa'u naaf hin eeyyamamne. Narra taa'u keechi deebii ta'i. Bishaan bochaan jira. Abdoo bishaan baay'ee bochaan jira deemee luka game wajjin deemu. Naa kaffalta? Himaa sana luka duuka deemuun wanta guddaa. Si wajjin deemu moo? Abdoo jedhaa haasawaa gaa. Tole. Jabaadhaa. Dafaa kottaa. Ta'u haasawii malee. Hawwii erga kaleessaati haalli kee akkam ture? Haalli koo baay'ee bareedaadha. Dhugaa dubbachuuf akka hidhaatti rafee bulee hin beeku. Amma isaa ammaayyuu san taa'isee wajjin haasa'aa jiru kana amanaan jiru. Garuu wanti hundumtuu normaalii ture. Atumti bakka kee duraatti deebiitii barnoota kee qofaa irratti xiyyeeffadhu malee. Abdii koo garuu akkamittiin akkasitti natti siqee haasofsiisuu dandeesseeti. Dur nama leensaa fi gammee irraa kana fi nama tokkotti nama siqee nama haasofsiisu hin turre mati. Guyyaa manitti siqee si haasofsiisuu geennaanidha. Abdii koo waan tokko qofaan si kadhachuu barbaada. Akka har'a natti siqee haasofsiiste kan guyyaa tokko garuu narraa fagaattee naan baay'ee miidhama. Adaraa kee abdii koo. Adaraa narraan fagaatii. Abshiri yeroo kamiyyuu cidha kee hin jiru. Garuu yoo fedha kee ta'e har'a akkuma galeessaa wajjin galuu dandeenya? Dammaan bishaan jedhamu tolee wajjin galla. Barsiistuun kilaasii inni dubbisnu? Har'atu forrofni natti tola dhugaa. Hin danda'amu. Wanta akkaan barree immoo har'a forrofni guddaa adeemee kilaasii seenna. Tolee wajjin. Murtoo takkaasii haasofsiisu. Rakkoon qabu. Na haasofsiisu. Murtoo koo balleessaan hundumtuu kan koo ta'uusaa beeka. Maaliif jaallatte immoo siin hin jedhu. Akkam baay'ees jaalladhu immoo beekta. Garuu murtoo koo maaloo sammuu koo qofa naaf eegi. Akkanuma qofadha kana si kadhadhu. Maaloo murtoo koo. Leeni dhiifama. Ani laayifii mataa kootii jalqabeen jira. Waan kee kana booddee waan na ilaallatu qaba. Ani jireenya mataa koo jiraachaa jira. Kanaaf iyyuu maaf jireenya koo jetta? Jireenya koo keessaa naaf ba'i. Tole nagaan tole. Murtoo. Leeni bu'aa jirtaa kee? Maal taate? Maaf nama nutti kolfiista maal taateeti? Ati kan dura keessatti siin beekum. Leenii koo yeroo tokko tokko waan ati gaariidha jettee gootu ilaalcha dogoggoraatiin gara ammeenyaatti jalaa deebee akka namni jedalgaan si ilaale si gaarreeffataa darbu si gochuu danda'a. Gaafa kun ta'u mucaa keetti deebitee akkatti gaabbitus taasisa. Ati mucaa qaxaleef amanamtuudha.
Kanaafuu gaabbiin tarii maaltu beeka? Booda gaabbii dhufee murtoon dhiifama si gaafata taati. Yaadamma jirtu keessa miira kee kana keessa beete gara daree seenna. Yoon abdii hawwiinis daree seenaniiru taati. Tole dhugaa kee itti game. Dhugaan gaaf tokko anaan murtoo koo gidduutti murteessa. Boy. Gara daree deemnaa ta'a. Ay, dhugaadha namni hin duune wal arga. Guyyaanarraa eessaan naa bariite. Baay'ee dinqii. Anillee re'aa koo tokko faana asitti wal beellamne etuun isa barbaaduun dhufeera moo hin dhufne etuun jedhu si arge. Dhuguma anillee baay'een na'e tasaa amanuu hin dandeenye. Abbaa fi haadha koo isa dirree lola baadimmee na argisiiftee yaa Waaqi si haa galatu. Re'aa lafa onaa waan baay'ee wajjin hin dabarsine. Gaafa isa bara lolaa sanaa yaadadhu. Gaaf tokko maqaa kee hedduu hin kaasin darbeen hin beeku. Iyyadattaa garuu isa gaafa ani rukutame sana abidda akkas boba'u sana keessaati anaan na baattee na baaste. Re'aa jechaan kan diinatti laatanii sokkaniire yoo hammaate iyyuu waliin du'uura malee. Garuu ati amma eessa jiraattaa? Anasuman jiraadha. Atoo. Ani magaalaa Naqamteen jiraadha dhimmaafan gara kana dhufe malee. Dhiifama? Elo. Geesseetta moo? Tole dhufaan jira. Tole. Hundasaa dhiifama. Hiriyaa koo tokkotu konkolaataa dhaabee na eegaa jira. Gara magaalaa Naqamtee carraa konkolaataa argadhee jechuudha. Gara magaalaa Naqamtee deemaan jira. Yeroo biraa haasofna. Bilbila keenyaa laattaati. Yeroo biraa bal'inaan haasofna. No. Kun immoo hin ta'u. Taa'i. Mana si barsiiseen ijoollees bartee guyyaa lamaan tokko na bira bultee sin gaggeessan iyyuu taa'i. Bilbila keenyaa laatta. Isa lola darbee sanaa haala keessa turre hin haasofnaati. Bilbila keenyaa kenna. Dhugaaraa kun. Dhugaadha hundas. Damee afur. Tole. Akkas. Tole. Naa jiraadhu. Tole. Wala garra walii bilbila. Tole. Nagaan gali. Tole. Sin bilbila. Haa ta'u. Tole. Dhiifama ariifachaa jiraaf. Nagaan gali. Ayi. Arruma wala garree haa ta'u bilbilaa waliin haasofna jaatee rakkina hin qabu. Mee kottu. Kanaafan jedhee maadaan isa? Callisaa mee? Callisaa murteessa. Callisaa jite akkaataa yaadan qabaate. Callisaa itti deemtu as keessatti. Tole akkuma beekamu nuti amma barattoota kutaa 11ffaati. Bara gaarii qormaata biyyoolessaa fudhanna. Akkuma beekamu bara kana immoo firiin barattoota baay'ee olaanaa miti. Akkuma isin beektan barattoonni baay'een isa kufaa jiranna. Nuti immoo akka isaanii ta'uu hin qabnu. Kanaafuu nuti amma yeroo qabna waan ta'eef yeroo keenyatti fayyadamuu qabna. Leensaan dhaggeeffadhaa takka itti deemtu haasaa keessanitti. Haasaadhaaf yeroo baay'ee qabna waan ta'eef amma utuu dubbisneeti maal isinitti fakkaata. Akkuma kanaan dura beekamu abdiitu nu qo'achiiseeti yeroo keenyatti fayyadamuuf jecha hundi keenyatu firii gaarii galmeessinee yuunivarsiitii tokko wajjin galleeti baay'ee natti tola naan akka kootti. Kanaafuu yaadni koo kanadha isiniin maal isinitti fakkaata? Eeyyee dhugaa kee jette akkuma kanaan dura nu biratti baratamaa ta'etti abdiin kees nu haa barsiisu. Callise. Barnoota itti callumatte maal jechuudha?
takka boqonnaa fudhan. Amma barsiisaan nurraa bahe miti. Kanaafuu ani akka yaada kootti utuu akkuma baratame leensaanii kaatii sagalee isheesaa miidhagaa sanaan nu bohaarsitee natti tola. Ati immoo callisiitii murteessaa kee bira taa'i. Maal jee? Yaada isaarratti olii galla sabuu keenya bohaarsuu qabna. Tole yaada boortolaan jedhe ammaa fudhannee kan jaalletti deebinu. Tole amma bashannannee baranna jechuudha isaan booda. Yaada kana torri walii galtan iski. Tole leensaan kaatii sagalee ishee miidhagaa sana shambaanuu haa gootu. Fedhii koo hin taane si ganuuni haalumaan na dhorkee yeroosanii dhiifama naaf godhii addumaanii badiin koo gurguddoodha akkaanii aansiin gana seetee barsiin ganu aanii Azinga sete barsinga tuani Garaan konda gatu ala gafatani Garaan konda gatu ala gafatani Sinawe imiman harjase Jala kodi fama anasi balese Sinawe nawe imiman harjase Jala kodi fama anasi balese Hawwi ko dubbisa kam ture? Dubbisni baay'ee gaariidha. Ammoo bakka koo dureetti deebi'ee dubbisaan jira. Anis akkuma kee duraatti deebi'uu kee nawwaani. Amma ammaa utoon si qabu akkamittiin dhibaa jetteetu sibeera. Sirrii kee jettee. Garuu hawwi koo amma kanaan duraatti si hubadhee si haasofsiisuu dhiisuu kootiif dhiifama naaf godhi. Kana booda garuu akka itti barbaaddetti jaalallee kee ta'e jaalalattee fufeera. Abdii koo na jaallatte jechuudha? Eeyyee tokkichi yeroo jalqabaatiif si jaallateera. Wanta siin jedhu hin qabu garuu naaf jiraadhu qofa. Kan bilbiltee mootii gaa. Anaaf si malee nama kanaa bilbiloo kan biraa maal hin qabaan. Hin kaasu iyyuu. Nan qoosee abdii kaasii. Qoosaa ta'u malee. Qoosee naa. Abdii. Bilbila biyya laa miti moo? Bilbila alaati. Eegaa. Yoona dhimma iskoolaarii keessanaaf ta'uu danda'a Abdii. Abdii kaasi. Hello.